Kolleejjii markaza awwaliyyaa kan ta'an Abuu Muwaffaq akka jedhanitti keessummoota keenya qaalii akkasumallee waa'ee kiyya kan biyya keessaa fi kan biyya alaa baga nagahaan nuu dhuftan hosseenaa naaf ta'a naaf dhugaa naaf nyaadhaa jechuudhaan ergaa dabarfatanii jiru. Godina Imoo bulchiinsa magaalaa Awwaliyyaa keessatti guyyaa har'aa eebbi barattootaa haala gaarii taheen dabarfamaa jiraachuun gabaasamee jira. Akka dura taa'aan markaza Awwaliyyaa Abuu Muwaffaq jedhanitti barattoonni kunneen lammii Itoophiyaa kan ta'an carraa jireenyatiin biyyoota Arabaa adda addaa keessa jiraatanii karaa onlaayina Imotiin barnoota dinaa Islaam baratanii har'a milkaa'an jechuun gabaasanii jiru. Akka Abuu Muwaffaq jedhanitti barattoonni kunneen bu'aa bayii hedduu keessa taranii ajaja madaamii hundumaa fudhachaa takka na'am jechaa takka dabarfachaa barnoota diinaa Islaam baratan jechuun dubbatanii jiru. Barattoonni kunneen yuunivarsiitii Awwaliyyaa irraa kan eebbifaman gosa barnoota adda addaatiin kan eebbifaman gosa barnoota adda addaatiin kan eebbifaman barnoota isaanii haala gaarii taheen baratanii qabxii olaanaa galmeessan jechuun dura ta'an diinii kolleejjii markaza Awwaliyyaa Abuu Muwaffaq gabaasanii jiru. Barattoonni kunneen gosa barnoota adda addaatiin kan eebbifaman kitaaban, maastaraan, qura'aanan, digiriin, huruufan, dippilooman kan eebbifaman yoo ta'u qabxiin olaanaan parsantaa dhibba keessaa 99.5 gadi aanaan 85 kan kufanii jiran jechuun dura ta'an diinii kolleejjii markaza Awwaliyyaa Abuu Muwaffaq gabaasanii jiru. Markazni Awwaliyyaa Yuunivarsiitii Barattoota Diinaa Islaam Markazni Awwaliyyaa Barattoota Markazni Awwaliyyaa Yuunivarsiitii Barattoota Diinaa Islaam lafaa fi qilleensa irratti illee barattoota abdii biyyaa ta'an hedduu leenjiseedha. Barattoonni markaza Awwaliyyaa nuuf galatoomaa ustaaza keenya qaalii barsiisaa diin Islaam abbaa keenya lammataa nullee kaayyoo kan kee galmaan geenya jechuun galatoomfatanii jiru. Allahu akbar, Allahu akbar, yoom takka, Allahu akbar. Kun bakka daa'imman musliimaa akkasumallee ustaazonni gamtaa majmu'aa shuuraa itti argamanitti gaggeeffamaa jiraachuun gabaasamee jira. Muummichi ministeeraa Muummichi ministeeraa Muummichi ministeera gamtaa majmu'aa shuuraa kan ta'an Ustaaz Nuuraddiin Tahaa akka jedhanitti ustaazota keenya qaqqaalii akkasumallee gabaadhaan yaana gara fuula duraa seenan isin hojjettan hedduu takka nama boonsa jechuun dubbatanii jiru. Tibba kanaa Ustaaz Nuuraddiin Tahaa biyya abbaa isaanii waggaa dheeraadhaaf irraa turan daawwachaa jiraachuun gabaasamee jira. Akka Ustaaz Nuuraddiin Tahaa jedhanitti dacheen Oromiyaa yaadattee badhaatu yadhadhaa fi dammaa biyya abbaa kiyyaa jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamtuun mana marii bakka bu'oota uummataa kan taate Ummu Bilaal akka jedhanitti bara eebbi kun kan geggeeffamaa jiru galma guddaa Awwaliyyaa keessatti yoo ta'u eebba Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Rakkina teeknikaa natti fakkaata Ustaaz Sharaf. Allahu Sagaleen kiyya akbar. jiru. Hiikii dura jirta jirta jaallo. Yaa maasha Allah tabarakallah. Zaara. Ah. Wah wah shabakaan akkana gaa dalagaa shabakaati. Yaa maasha Allah tabarakallah gaa itti gaafatamtuun mana marii madrasaa awwaliyyaadha. Ummu Bilaal kazaa wa kazaa. Qulta wa qulta. Allahu akbar. Yoom takkaa jeen maasha Allah tabarakallah rabbiin sirraa haa jaalatu. Gaazexeessituu ajaa'ibaati gaa. Yaa maasha Allah tabarakallah biqilaa lafaa ol deemaa jirudha. Kanaafuu gaaraa teenya bakka rabbi si haa gahu guddadhu mul'adhu inshallah. Gabaastuu inshallah. Mul'istuu lalistuu lalistuu inshallah. Shari'aa diin islaamaa nuuf si rabbi siif haa taasisu siin jenne inshallah. Mirga dhala namaa mirga gartee islaminnaa falmattu rabbi si haa godhu gaa maal goona irraa qosannu moo rahmanni rabbii bal'aadha miti. Allahu akbar yoom takka inshallah gaa akkatti ummo zaaran gaa shaashan baa godhuudha wajjin walaakin gaa giftaroota keenya kan guyyaara Allah yarhamukum rabbi yarhaa rahmatu isinii haa godhu jecha inshallah. Kanaafuu sagantaan keenya gaa kunoo tokko lama jechaa jira. Irra deebinee keessummoonni keenya kan nuuf dhuftan kan amma nuuf seenaa jirtan illee guddaa takka nuuf galatooma bakka nagaa nuuf dhuftan ta'a nyaadha dhugaa amma xumura sagantaa keenyatti nu faana jiraadhaan afeerraa keenya. Hayyee gaa jaalaloo jaalaloo shiminaamine shin usaata kiyya usaa Hussein mee kanatti aansuudhaan maaltu itti aana jettan gaa mee. Allahu akbar man. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayyaga. Arimaa hojii jirtan jedhu. Zara hojii hojii isaa hojii Kallattii Tiwiitaraatiin dura qabsiisaniitiin itti nu xumuraa jedhaniitiin isaan shigaaguu waarii oote. Maashaallah tabaaraka rahmaan gaazexeessituu Zaaraa maashaallah tabaaraka rahmaan isin jenna. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf jiruun biyya ormaa tun egaa hedduu ulfaattuudha akkasumatti qimamochi warra madaamii ijoolleen teenya ijoolleen biyya shamaraa keessa jirtu akka laambatti baqaa diinqanaaf halkanii guyyaa hawaasaaf dhaabbatan gaheen isaanii guddaadha. Yeroo hedduu gaa kallattii adda addaatiin sagantaa isaa osoo hin xumuranne rakkina gartee haadha ormaatiidhaan kaayyoo isaanii galmaan gatuun dhabuun ni mul'ata. Kanaaf obsaa obsaan aanaan goromsaa dhugaa isiniin jenna gaa maashaallah. Egaa itti deebi'aa garteetiin nin xumuraa jechuu jirti jedha maashaallah Zaaran. Dhaabatan hin dhiisuu jechaa jirti. Yaa Rabbi sallimna. Allahu Deebi Zara. akbar. Ol deebi ol deebi Zara ayyee abbaan bakka naa geessu kan marquu bakka addatti dhabde bare. Kana ba. Anilleen duraan ima fiixa baasaaf jedhee yaale. Maal jechuudha? Sagalee wal sagalee wal fakkaatu didi malee yaaddan silaa isin ollee waa wayya wanni jettanii ka isiniif dabalte. Allahu akbar hayyee mee gaanam tokko Zara jalaa kan nuuf bu'a inshallah. Mee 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 mee. Hayya Zaaraan baay'eetti argamti. Zaaraan baay'eetti argamti. Yaallo waa akkana sadaboonni ba maashaallah tabarakallah. Nama singiloota isaa amma ta'an irra nama guddoota hin taane wayya dhabu. Hayyee Zaaraa deebi tokko dhugaa warra magaalaa. Hayyee ustaaza dhugaa. Abshir. Tahaa biyya abbaa isaanii biyya bulchaa jiraachuun gabaasanii akka Ustaaz Nuuruddiin Tahaa jedhanitti biyya abbaa kiyyaa dachee Oromiyaa yaa dachee badhaatu biyya dhadhaa fi dammaa kan si madaalu hin dhabe jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamtuun mana marii bakka bu'oota uummata taatee Bilaal akka jedhanitti guyyaa har'aa eebbi kun galma guddaa awwaliyyaa keessatti yoo ta'u eebba kana sababeeffachuun keessummoota miliyoona 1.5tu affeerame jechuun dubbatanii jiru. Akka itti aantuun akka itti aantuun diinii kolleejjii markaza awwaliyyaa adda Keeruu Kadir jedhanitti guyyaa har'aa eebba barattoota kana sababeeffachuun birri miliyoona 2 bahii ta'e jechuun dubbatanii jiru. Eebba kanaaniif gaala 50, sangaa 100, lukkuu 500 qopheessanii jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamtuun nyaata aadaa Oromoo kutaa 11 kan taate Adde Rahimaa Jamal guyyaa har'aa nyaata aadaa Oromoo kutaa 11 filatanii kan Arabaatii fi Faranjiillee ni jira jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamaan Kumaandar Saajin Qaanqeen akka jedhanitti guyyaa har'aa galmi awwaliyyaa hundi qaamota nageenyatiin marfamee eegamaa jira jechuun dubbatanii jiru. Akka Kumaandar Saajin Qaanqeen jedhanitti osoo qophiin hin xumuramne namni tokko as keessaa yoo kaba'u taate hidhaa ji'a takkaa fi guyyaa takkaa hidhama jechuun dubbatanii jiru. Qorataan qilleensa Allahu akbar. Qorataa qilleensa naannoo awwaliyyaa kan ta'an obbo Tamaam akka jedhanitti guyyaa har'aa qilleensa galaana diimaa irraa garmalee bubbisaa waan jiruuf haalli qilleensaa digirii seentigireedii 37 waan dabaleef keessummoonni keenya uffata qabbanaa uffadha jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamaan dargaggoota magaalaa awwaliyyaa kan Nuura Abdoo akka jedhanitti guyyaa har'aa adii nama gaafachuun dhorkadha jechuun dabarsanii jiru. Oduu simbituu. Itti aantuun diinii kolleejjii markaza waliyyaa tan taate adde Keeruu Kadir akka jedhanitti kormaan lukkuu tokko akkuma hin qalla jennetti nu harkaa bararee bakka tana buuteen isaa dhabame jechuun dubbatanii jiru. Kormaan lukkuu kunillee eeruu hawaasa awwaliyyaatiin Ameerikaa magaalaa Los Angeles keessatti qabamuu isaa beeksifamee jira. Gaafa dhaddacha guyyaa 25 ooleen mana murtii olaanaa Ameerikaatti dhiyaachuun Yaa Allah. Itti gaafatamtuun diinii yuunivarsiitii markaza awwaliyyaa kan taate aadde Khayruu Kadir akka jedhanitti kormaan lukkuu tokko akkuma hin qalla jennetti nu harkaa bararee bakka tana buuteen isaa dhabame jechuun dubbatanii jiru. Kormaan lukkuu kunillee Ameerikaa magaalaa Los Angeles keessatti dhabamuun isaa beeksifamee jira. Gaafa dhaddachaan guyyaa 25 ooleen mana murtii olaanaa Ameerikaatti dhiyaachuudhaan lubbuu baraaruun biyyaa bahe jechuun dubbate. Daqiiqa 39 jalatti ibsamutti lubbu qabeeyyiin kamuu mirga lubbuun jiraachuu waan qabaniif mirga lubbuun jiraachuu waan qabaniif adabbii takka malee mirga wabii lubbuun jiraachuu bilisaan gad lakkifamanii. Dura taa'aan diinii kollejjii Markaza Awwaliyyaa kan ta'an Abuu Muwaffaq eebba barattootaa kanaan miira keessa seenanii hospitaala guddaa Awwaliyyaa jiraachuun gabaafamee jira. Akka Dooktar Ummuu Ibraahim jedhanitti gammachumaan miira keessa seenanii onneen xiqqoo xiqqoo dhahatte malee waan biraa hin taane jechuun gabaasanii jiru. Oduu qilleensarraa waraanni Iimootii fi waraanni Tiktookaa lola addunyaa sadaffaa walitti bananii waraanni Iimoo humna cimaa waan qabuuf waraana Tiktookaa hedduu miidhe jechuun gabaasanii jiru. Guyyaa har'aa kana Maammadoon magaalaa guddittii Tiktookaa fi Miseenjeraa keessa ture sodaa Ramadaanaa bakka tana buuteen isaa dhabamee jira. Poolisiin maqaan isaa Bilookii jedhamu Maammadoo janaa janaadhaan shamarran dararaa ture kana haala boonsaa ta'een murtii itti kennuu isaa beeksifamee jira. Haatonni kanaan dura bifa janaa janaatiin miseenjeraa fi tiktookii keessa bulanii ganama hirribaa ka'uu dhabuudhaan madaamii wal lolaa turan madaamii wal lolaa turan sodaa Ramadaanaa poolisii Bilookii jedhamutti harka kennatanii jiru. Oduun keenya kun kan isin darbaa jiru tamsaasa kallattii istaadiyeemii Awwaliyyaa irraa yoo ta'u, geggeessitoonni guyyaa har'aa Ustaaz Hussein Muhammad akkasumas Ustaaz Sharaf toora irratti waan argamaniif kallattimaan gara isaanii isin deebisa. Isaan wajjin turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Dogongora jiruuf afan. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma dubbii ijoo, amma oduu bal'inaan jinga yoo takka yaa maashaallah tabarakallah gaazexeessituu lafaa dhuftuu lafaa cuftuu. Allahu akbar, maashaallah tabarakallah, rabbii sirraa haa jaallatu. Bifa ajaa'ibaatiin gaa sagantaa teenya shashambaa gootee hangartee bareechitee harrafillee kan dadhabillee dadhabbii irraa baaftee hangartee fagaatillee kanasitti nuuf deebiftee zaara wamaa adraa kama zaara. Allahu akbar, rabbii sirraa haa jaallatu, dabalee dabalee rabbiin haa kennuu fi inshallah hin sodaatini ወደፊት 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 እንላለን። ስለዚህ ጋር ዛሬ ቴሌግራማችን ጋር ያ